Alaabaan ibsituu fi mallattoo biyyaati. Halluun alaabaa biyyattiis magariisa, keelloo fi diimaa yoo ta'u, gidduun isaa asxaa kan qabuu fi walqixxummaa saboota fi sablammoota biyyattii kan agarsiisudha. Obbo Wubina Garasuu turtii ETV Afaan Oromoo waliin taasisaniin alaabaan Itoophiyaa jijjiirama uumamaa yeroo fulbaanaa mul'atu waliin hidhata qabaachuu kaasu. Itoophiyaan biyya seenaa aadaa fi duudhaa mataa ishee qabdus ta'uu eeru. ተፈጥሮን ስናይ አረንጓዴ ቢጫ አለው uumama yoo ilaallu magariisaa fi keelloo qaba keessattuu baatii fulbaanaa seenaa hedduu qaba alaabaa keenyas magariisa keelloo fi diimaadha anis daa'imummaa koodhaa abbaa koo waliin yoon deemu alaabaa fi kabaja malu kennuu akka qabu na barsiisaa ture yeroo sanarraa eegalee anaaf alaabaan waan addaati namoonni tokko tokko alaabaa irratti qoosuu barbaadu isaan garuu seenaa osoo ilaalaniin jedha Itoophiyaan biyya of dandeessee fi deeggarsa biyyoota biroo malee jiraachuu dandeessudha kanaaf Itoophiyaan biyya halluu seenaa fi haala taa'umsa mataa ishee qabdudha በአቀማመጧ የምትከበር ናት በተለይ ሰንደቅ ዓላማዋ Itoophiyaan biyya guddoo addunyaa fi Afrikaanotaafis fakkeenya taateedha jedhu. ማንዴላ ወደ Seenaa Mandeellaa yoo ilaalle yeroo tokko daandii qilleensaa Itoophiyaan yoo imalu balaliisaan gurraacha ta'uu waan argeef baay'ee rifate kuni seenaa keessatti fakkeenya guddaa fi barnoota jabaadha Itoophiyaan Afrikaanota hedduuf fakkeenya guddoodha ታሪክና ምሳሌ ናት Alaabaan biyya keenyas gootummaa abbootii keenyaa kan calaqqisiisudha jedhu. የኢትዮጵያ ታሪክ ነው ከጥንት የመጣ ታሪክ ነው Alaabaan keenya seenaa dur abbootiin keenya walirraa dhaalaa dhufanidha. Alaabaan keenya siidaa uummataa gootummaa fi tokkummaa agarsiisudha. Biyya alaa yoon jiraadhus iddoo garaagaraatti yoon imalu jalqaba kanan barbaadu alaabaa biyya kootiiti. በልምድ ሆኖ መጀመሪያ የምንፈልገው የሀገራችን ባንዲራ ነው Dhaloonni ammaas miidiyaan hojii gaarii barsiisuu fi tokkummaa biyyoolessaa labsuudhaan seenaa abbootiin biyyaaf aarsaa kaffalan barsiisuu fi barachuu qabus dhaamu.